deeggaree paartii tokko balaaleffatu waan akkanaatu baay'ata sii galee isa kiristaanaa yoo fudhattee ilaalte isa silaa amma Matsaaf Qudduusiin yoo gara kana kabalamte gara kana sitti qabii jedha sii galee akka Matsaaf Qudduusii dubbisetti gara kana yoo si kabalan gara kana sitti qabi si haa kabaluu jedha namni sun. Kana qofa miti Matsaaf Qudduusii keessatti Yesuus sitti amanuu Yesuus sitti amanuu dhiisuu waan biraa. Yesuus harree irra taa'ee deeme yeroo baay'ee ijoolleen musliimaa waan kana harree fi Yesuusii wal bira kaanii akka qeequu wayii akka arrabsuutti nama filima Yesuusiin ta'e hojjete wal bira kaanii arrabsu an garuu taa'een itti yaada ofii kooti nama ta'een uumame waan ta'eef. Jaarfaa isi gaafadhu. Waa'ee gaafixeen kaa. Yesuus maa harree irra taa'e wal jedhanu Yesuusiin qofa miti. Ergamoonni Rabbii hundi isaaniitu yaabbataa turan. Re'ee tiksaa turan. Nabiyyoonni re'een tiksin hin jiru sii galee. Kana jechuun maal jechuudha? Isaan harree tuffatan kunii nabiyyoonni hundi isaanii wanti isaan harree jaallatan biyya lafaa kanarratti Rabbi waan jibbe tokko hin uumne hunda isaa waan jaallatu uume sii galee. Wanti biyya lafaa kanarra jiru hundi isaa kiristaana nama dhiisi. Bineensi wanti hundiyyuu Rabbi waan jaallatuuf uummate waan Rabbi jaallatee uummate tokko immoo amantii fedhe isa ta'u kabajuuf hin dirqamu. Waan Rabbi uume sanas jaallachuun dirqama uumama Rabbiiti waan ta'eef Rabbi namaa oli beekumsa guddaa qaba waan ta'eef waan uume hunda kanarrattu isatu abbaadhaa jechuudha. Nu jaallachuu yoo dandeenye jaallachuu yoo jaallachuu hin dandeenye maqaa isaa dhiibne keenya jabeeffachuudha jechuudha. Kanaaf itti fufi waan na gaafachuu. Gaaffii tokkoffaadha. Bakkuma kitaaba sanitti hin deebina. Odoon xumuudin ati dubbii jalqabde. Kitaab kuni kitaaba matsaafni isaaniitii fi quraanni kenna walii faallaadha. Hin beekta. Nuka ittiin fayyadamnu jechoota sheekotaa yookaan haasaa sheekaa, haasaa barsiisaa kennaatiin otoo hin taane kan irra dhaabbanneetiin irraa dubbannu waan quraanni nuuf ibsi qofaadhaan. Namni kun fakkeenyaaf quraanni kunii fi kitaabni jechi inni ittiin fayyadamu walii faallaadha kitaabaa fi quraana keessatti. Fakkeenyaaf Yesuus waaqa isaan jennu ammoo ilma waaqaati jedha. Namni kun namni akka matsaafa isaanii bitti kun borba'ee amantaa kan otoo arrabsee borba'ee oduu amantaa kana tuqeeti maaltu sitti dhaga'ama. Kana yoo jedhu anamma amantaa kiyyaan waan ittiin qixxeessu hin qabu. Dhimma amantaa keessa seenuuf miti dhiifama. Amantaa kiristaanaa isin kabaja inni ta'a jedhee namni sooftii kanatti yoo amane bakkuma ofiitti kabajamee amantaa. Waa'ee amantii keessaan baananii kanaaf sirraan bareedu. Kanaaf ilaala. Ana amantaa keessa galuuf miti garuu jechi ati itti deeggartu sun wanti amantaa kan keeti sii qixxaatu haadhaaf abbaa kan keeti abbaa fedhe namaaf fakkeenyaaf amma hin jaaladha awwalee eebeloo jettu eenyu awwalee miti haadhaaf abbaa kan kee ummaa kan kee kan si dhalte ciniinsifattee ji'a sagal si deessee itti amantaa keetis siif hin qixxaattu. Kanaaf amantaa kan kee wanti sii ga'uun jiru eebeluun hin jaaladha in deeggaraa dhiisi amantuma kan kee quufa. Jechichi garuu kitaabicha bitaa fi dhibbaan dhibbatti ana biratti dogoggora guddaa wanta amantaa kootiin qixxeessu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf. Bitanii dubbisuun amma fakkeenyaaf bitee dubbisaan ture. Dubbisuun rakkoo hin qabu. Sababni isaa amanticha kan adda baafata si galtu. Nan bite bar. Dubbisuun kitaaba kiristaanaatiif kitaaba musliimaa dubbisuun rakkoo hin qabu. Sababni isaa amantaa kamtu sirrii akka ta'e kitaabuma kana keessaa dubbistee adda baafatta. Ni barta irraa jechuudha. Irraa barta waa wayii dubbistee amantama kamiin irraa yoo ta'u dubbistee baruuf itti amanamuun garaagarummaa qaba. Dubbistee barta nama dubbisee jira. Garuu akka dhiifama dooktorii koo hingaa an ammas taanaan gara fuula duraattis nama amantii musliimaa arrabsus nama amantii kiristaanaa arrabsus wallaa hin jaalladhu. Lamaan saayyuu nama arrabsu hin jaalladhu. Rabbitu nu dhowe waan ta'eef hin jaalladhu. Kanaaf warra ammoo amantii tokko hundaatanii amantii biraa arrabsanu wajjin haasa'u miti silaa danda'anii nama ittiin haasa'u sana iyyuu dhiisanii irraa dhiifisanii gaarii. Amma qorata. Na yaaddeettaa amma? Nagaa waltee ati? Maal gochaa oolte? Duratti waan ijoollee bira jiru saalfadhee jedhise nama biratti yaa'anii hamlee kan kee tokkoon barbaadu baay'isawee. Waan feete oduu ati balleessite oduu nama
Dhagahi waan fedhe uduu nama fedhe abbaa fedhe tola ajjeestee dhuftee maa ajjeefte isiin hin jedhu nama biratti. Hamilee kan ka'e eeguun barbaada. Isiin tuta akkasiiti siinaa jedhanii fedhu. Maal gochaa turte? Yoo keessaa naasoo na dhiise. Ati keessaa hin haasofne bara aadii rakkoo hin jiru. Faamiliin kiyyaa faamiliidhaan akka obbolaatti. Yoo namoota sittan hima waan ta'e hunda isaa yoo namoonni bas. Jaalis mee namoota taaftaa beenuu muuna. Isaan hin gaafadha asuma irratti hin gaafadha. Intala faarsaa walisanii deemee bilaa ofaa godhu. Eenyuun? Gaafii nama biloo kee godhinaan hin jedhin. Dhugaan sitti hima. Waan faamiliin koo godhi jedhe nin godhu. Waan faamiliin koo hin godhi hin jedhe hin godhu. Amma fakkeenya faamiliin kee paasentiin caalu. Hin gaafatinii jedhaa jiran. Kanaaf. Gadhiifamee. Nan dhufaan tokko soori. Bishaaniin fixe. Bishaaniin dhugaa jira. Okay. Deemi fudhadhu. Taatee hin kiwa biibi. Wallahi ijoollee fikiriin qaba bara. Guys, jaalalaan qaba. Dabil guys, Dabil. Kuteen faadhee sana jilaa dhaqeeyyuu dhimma wadha ture baruu na jiraate. Nan deemee bari isa tabaaboo itti hun dhaga'ee fi gaarufe bara. Hin dhugne? Kunoo fuddeen dhufe as kaadhee dhugee as kaadhee rakkuna. Nagalaawattee waan akkanaa yeroo namni sii kenne ati dhungadhu edina dhungachiisi malee of hin dhungati. Amma yoo shamarrannaa kennite yoo dhungadhe hin aartu. Ali! Mee dhungadha. Maaf dhungadha. Dhiira moo shamara sitiin? Dhiifoo galatoome qashtiin tala fiqire. Shamarannaa kennite. Namni dhiiraa jala naa kennu hin jiruu? Argitee moodiin galeeraa fi ani hin dhungatiin siin jedhee bara. Namni dhiiraa giiftii kanaa kennu hin jiruu dhungadhaa? Hin kenninaafi. Wallaalaa kennaa dhungadhu. Anaa laaluun dhungattu warra anaa laaluun dhungatiin. Ani isa iyyuu sagalee akkasitti baasanii dhungachuu. Ittuma jedhii dhiisi malee alan baasin sagalee. Maal jechuu ati dhunganne maa dhungatteeti? Bishaan dhugdee amma. Waa nyaattee? Nyaadhe bar. Alaa nyaatta moo mana dalagatte qoy nyaata? Wallahi jireenya koo takka alaan nyaadhu. Ofii koo fi hin dalagadhu. Rakkadhu jechuudha. Bara Asii jedha goobas isiin jedha maasha Allah. 2018 achi taraa hojjennee wal nyaachifna turre ijoollee biran ture. 2018 as immoo kophaa koon hojjedhee nyaadhu fi kushiinaa seenee buna godhadhee shaayii godhadhee nyaata godhadhee. Walii faallaa jirra jechuudha. Ilaa hin beektu gaala ilaa maqaan wallahi maqaa kee hin tolu hin dubbatin. Wallahi marqaan marqu bunaan dhaaboo osoo dhugde jechuudha. Takkaa osoo karaa iyyuu deemte hagma fedhe bunni osoo si qabee qaxxettee galte. Faazir ila. Fageenya meeqaa biqila? Amma gaafa walitti dhufne isa marqasa wanti keessa kaa'amu sana isa aannan fa'a nama obaafamu sana hin hojjettaa? Wanti aadaa Arsii keessatti dalagamu wanta hin dalagne hin jiru. Aadaa biraan beeku. Amma hin beektii dhugaa dubbachuu. Wallahi wanti ila waan aadaa keessaallee wotii hin dalagu jechuudha. Ani saddeetiin nama baasan sanan hawwa bu'aan isaa
isa ulee jala fayyullu kan deemanii dhugan sana yaa ilaahiyaana. Isa namni yerootti jedhe ittiin ba'uun dhuga bar. Amma fitu ittiin ba'u hin mi'aawayti bar. Waan mi'aawayti. Maa inni ka ulee jala ulluutuun. Ammaan hin beekan guyyaa tokko wayii eenyutu ulee jala ulluuqa harargeedha moo harargeetti moo eessa wayitti? Laa. Abbaa ta'e wayii Muhammad bin Aljaziiraa moo eenyuun ni jiru. Kan hiteetiin akkas gamana akkasitti namni ulee jala eebbisaa ulee jala ulluuqan. Achi ulluute siiqqee jala akkas yoo dubartiin sirri qabde isa jala wachi darbite. Aanan si obaasan guutuu si dadhabsiisan kaa. Wayyiwa isa sanan hawwaan. Abiibiinu biyya keenya ilalaal qodaan aanaa itti qophaa'ullee biyyaa dhufaa qoraasuma biyyarraa naa erganu manatti qoraasee baay'ee aanan ho'aa bitee itti kaawee akkuma aanan biyya keenya kana kan dhugnu aanan maarsii fakkaata. Aboo natti tolaan wallahi dhugaa dubbai. Wanti inni natti tolu maali beektaa? Waan gaarii ta'u akka gaaftan baree. Guyyaa gaafa Hacaaluun Ameerikaa dhaqu wayii na yaadadha viidiyoo isaa wayii. Gaafa sana nyaata aadaa keessaa maal jaallatta? Anis ima dhugamu sanaan marqa sanan jaalladha. Isa wanti itti godhamee fidamu. Fakkeenya nama nyaata aadaa Jimmaa marqa aadaa Jimmaa osoo du'ee bulee hin nyaadhu. Sababni maali beektaa? Ijoollee jibbaaf osoo hin ta'in marqicha waa aannanii foontii fa'aa itti godhu. Nu bira dhadhaa qulqulluu kana baksanii naqan. Anamma dhageeffadhu marqa ajaa'ibaa marqa ofuma kootti iyyuu biddeen achi asitti hin tolchadha marqa asittan godhadha bakka kanatti. Nu bira amma yoo marqamu jechuun marqa ila qorii xiqqishuu agartii tanaa dhagaye. Hin beekan. Marqa qorii agartii tanaa xiqqishuma tanaa tan nyaatuma nama tokkooyyuu marquuf jechuu yoo xiqqaate sa'a 2 sa'a 3 irra tura otteen marqitti marqansu. Achi bilchaatee diimatee waan qabu fixatee haarri kun aaree jechuudha. Urgaan isaa bicha asiinsiseenii asiinsibaa kanatti dhadhaa kana baksiteeti. Amma warri soddaa dhaggeeffatu. Warri soddaa tarii yoo jimmittii fuudhan jechuudha. Aadaa Jimmaan itti. Dabil. Musaawee galatoom. Thank you Habiba. Sittumoo akka aadaa Jimmaatti marqii keessuma misiroo yeroo wal fuudhanii jiran jechuudha. Haati manaasaa ganamas fajiriidhaan kaatee utuu namni tokko ollaan hin kakain jechuu hirribarra. Fajiriidhaan kaatee utuu abbaan manaa bakka algaati hin kain yaa salaam. Fuutee argitee akkanaan hin jenne bichaa. Dhadhaa irra baastee ittoon hariiraa ittoon sa'a hariira jedhama. Ittoon sa'a bukkee kakaa'amee wallahi dhadhaan irratti gadi naqame. Amma suni nu biratti ila aannan addatti. Aannan hin jiru. No aannan hin jiru. Aannan nu bira hin jiru. Isinii aybii fa'aa jechuun aybiif dhadhaa waliin maktanii ittiin nyaattu bar maaliif anama fakkeenya waan gaafii natti ta'eeru jira ijoolleen biyya kanatti faamilii akka obbolaatti waliin jiraadhu ijoollee Jimmaatti dhugaa dubbachuuf hiriyoon waliin dhidhiyaadhu. Irri caalaan marqi kuyyoo irra kaa'ame daqiiqaan ga'u irraa ba'uuf nu bira amma sa'a 3 irra kaa'an aadaa ta'uu maaliif isaan hin beekan wallaahi isaan hin beekan we hin nyaatin harkaa fuutee hin beekan. Jammaan hin nyaadhu haadha kootii malee qabu. Yoo xiqqaate yeroo 5 garagalchama laal garagalchama. Amma nufi bilchaatee garagalchamee yeroo 5 garagalchamee hojjetamee achi gubaa isaatti jechuun asii akka rabbiin guddaa marqaa kanan siise mataa gargar qabee dhadhaatti nasiise nashiidaan jedhu way akka nashiidaatti wayii baheera bara. Siigalee bakka asii gaditti naqamee abbaan manaa utuu inni bakka hirribaatiin ka'in fal'aanaa. Soma dura dhiiga kee jaalattanii faasaatti malee marqaadha. Marqichi amma aadaadha jedhee gaafachaa hin jiru. Amma nuyi sa'a 3 otteen irra tursiisa. Lammaffaa irratti dhadhaa kana urgeessinee itti buusnee aanan boruu marquuf xaara nyaattaa dhukkee wallahi kootti lafa dhadhaa mucuu maaliif na ergitan qaba. Ilaalaal waan si garra rabbal kaaba mubaarak musammaa gaafadhu. Ishi dhiisi anan gaafatiin
Koy Mubarak jittaa saayita. Mubeen maal jedhe beektaa? Osoo takkuma Dubaay deedhee marquma biiftuu san qofa nyaadhe jedhe warabbal kaabaa. Habiibi keenya daakuuni duqeetii biyya kanaa hin marqe. Anamma fakkeenyaa akka kootti duqeetii biyya kanaa bitee guyyaa takka marqee hin beeku. Maaziriin garbuu xurgistee findiganii xurgisanii harkaan dalagamee dhadhaa daakuun marqaa addanaa biyya. Calm down, Malish. Dhageeffadhu ba'a. Sitti mara dhageeffadhu. Sitti mara dhageeffadhu. Dhadhaan biyyarraa akkasi dhadhaan manaa ka elmame akkasi baffamee naa dhufa lama jedhu. Sadaffaa wanti hundi qoriin biyyaa naa dhufeera, sabareen biyyaa naa dhufeera, qoraasumni biyyaa naa dhufeera. Waan hundaa kan biyyaa maaziriin koo naa ergiteedha kan ani itti fayyadamu waazawee. Akkuma mana haadha kan koo jiru akkuma yeroo durii kun si mul'isu danda'a meeshaa aadaa mana kootii dhabamee hin jiru yeroo dhuftee arguu dandeessanna. Mubee dhufee jira. Mubee tabiraa eenyuun nama biraalee maqaadhaa. Kadugaan ta'e kisii hin mi'aawu. Wallahi mubee inni rabbal kaa'u. Ismatu dabaluu seeraan hin jiru. Dawwaleen gaafadha. Wallahi gaafadhuutii boru asirra deebiitii dubbadhu. Boriin gaafadha kamiifuu. Boriin gaafadha amma jechuun wanta si shakke maal beektaa? Yammar nu ittiin qaanfannu wallahi ittiin qaanfannu. Nyaata aadaa asii keessaa ni wallaala jedhee ittiin qaanfannu. Qarree koo teenki. Maafan si shakke beektaa? Yeroo na waa'ee kushiinaa seenee waa'ee nyaata hojjechuu dubbadhu faallaa walii taanee naan jette bara. Fakkeenyaaf hatama sa'aatii kana dalagattee nyaattee dhufaati. Maaf siin jedhe beektaa? Dhugaa dubbachuu dhageeka nyaata ani fakkeenya ruuzii kalee yoo dalagee jiraadhee ruuzii baay'een fayyadamu. Ruuzii kalee dalagee san yeroo takka qofarra nyaadha. Sanuu baay'ee nyaadhu yoo salaaxaan jiraatee waan garagaraa ittiin nyaatamu kunniin jiraate qofa xiqqishuma hin nyaadha. Biddeen bitadha, woxii bitadhee firiijii kaawwadha achi keessa ho'ifataatiin nyaadha. Si galteemi? Ani kan kana jedheefan yeroo hundeen seenu kushiinaa garbachuu manarraa kireeffadhee kana yeroo hundeen seenu kushiinaa. Sa'aat akka hin seenaa xiqqishuma ifadhaa qursii koo nyaadhaa kalaas. Bas. Achi booda iddoo hojiin oola yeroo baay'ee ala waan ooluuf mana noolu. Dhugaa dubbachuuf mana noolu. Ala oola sa'aatii ala oolu faamiliin koo baay'eetu jiru. Sa'aatii isaan gara misaa nyaachuuf deeman fa'a yookiin dhufanii na fuudhanii fa'a. Misaa wajjin nyaanne irraattis ta'u wajjin nyaanne geggeessanii mana geessee na biraa deemu. Amma maal fayyinaa hojjetta amma gaafa walitti dhufne anatti hime. Waan ati barbaadde nyaata aadaa arsii irraa waan ati barbaadde sii dalaga. Caccabsaan hin beektaa? Yeetu caccabsaa. Habiibii finiinaa sii dalaga. Micirraa, marqa, marmaree. Ukkaamsaan hojjettaa? Caccabsaa inaan dikkanii caccabsiti. Ukkaamsaa hoo? Abba ukkaamsi kun waan ta'an wallaaleen jiru sin jedhee bara nyaata aadaa arsii sarchi godhii googil seenii. Micirraan cuukkoodha cuukkoo jedhama gara biraatitti. Laala. Seeniiti sarchi godhii googil keessa waan kana naa dalagii jedhe wanta barbaadde irraa. Akkasisitti kennadha. Akka jireenya kan kee keessatti yeroo shaadaa qabattullee arsiidha shaadaa qabattu. Okay, mammaree hubeettaa? Mammaree maali? Marmareen kun simpiliidha bara. Marmaree malas simpiliidha. Okay, caccabsaa bu'aa wallaggatti nyaadhe guyyaa tokko wallahi naqamteetti. Wallahi billahi akkan itti nyaadhe achi galuun na jibbisiise. Naqamteellee deemteetta? Abaabotti amma fayyadu nyaachiste. Miskiina bar maatii miskiinaa wayii qabdi. Sila biyya wal beektammoo. Eekaa. Mee wallahi la'azim jedhe. Wallahi biyyatti wal beekne. Oromoo nyaachanii jiran. Tuba si aartaa? Maatii nama miskiina wayii. Obboleessa baay'ee miskiina tokko qabdi. Hiriyaa kooti. Ani uffaarsuufillee miti dhugaa dubbachuuf nyaata Oromoo fitaa kudha tokko keessaa
baay'inaan illee nyaata arsii kan ga'u baay'inaan illee nyaata arsii kan ga'u jiru. Nyaata Wallaggaa keessa mana nyaata Wallaggaa keessa nyaata akkasitti maal jedhama dhadhaa akkasirra buusanii qocamu maal jedhama. Nyaata akkas dhadhaa irra buusanii akkas dhadhaa irra buusan sun maal maqaa isaa? Guys, ijoollee Wallaggaa. Caccabsaadha ka? Laa, caccabsaan isaanii caccabsaan ukkoo wanti irra dalagaa bara. Cumboo ancootee isa sanidha kan jaalladhu. Wayyoo nyaata Wallaggaa keessa isa jaalladha. Aboo Wallaggaa waamtati jibbisu tokko hin jiru wallahi. Marga achi keessa jiru yoo nyaatta iyyuu si dawaataa bar. Habiibi nyaata Wallaggaa keessa isa jaalladha. Garuu akka Oromoo kutaa 11tti nyaanni filatamaan baay'inaan illee yeroo baay'ee albuudhaan yookiin injiraami. Dhadhaa qofarraa gosoota nyaataa meeqatu hojjetama aadaa Arsii keessatti? Dhadhaa qofarraa. Thank you. Galatoom. Ayyee. Kanaaf aadaa micatti biyyuma wal. Aadaa nyaata bakka hundaa baruu qabda jechuudha. Aadaa nyaata. Ishi Jimmaan keessa aadaa nyaatota maal jedhamu fa'aa jira. Jimma keessaa irra guddaa kan namni nyaatu fakkeenyaaf kana irra guddaa kan nyaadhu marqaa ganama jechuudha. Ganama marqaa aadaatii kan marqa jedhama. Kan abbaan manaa nyaatuuf kan namni biraa nyaatu adda maaleesh. Marqa isa kurupheen inni utaalle tolchii fideedhama sii galee. Anisuma ganama sana jechuudha hojjetamee dhadhaan itti godhamu qaba barbareedhaa wajjiniin daakame. Keessattuu barbaree gurraacha yoo ta'e yaa salaam hin jedhamu wallahi billahi. Barbaree gurraacha wajjiniin dhadhaa wajjin barbaree gurraacha isaan kama kana fakkaatu moo? No, gurraacha barbaree bifa magariisaati. Barbaree akka haaraa bifa magariisaati. Daataadha koo dinnichaa nyaatama bara. Dinnichaa nyaatama daataadha bee dinnichaan affeelameetiin qaaraan dhufaa jechuudha. Daataa nyaatama bara. No. Yeroo baay'ee ijoollee waan nama gubu fayyadamte waan nama gubu nyaatamu kudhadhaa qofa wanti marqatti bu'u. Barbaree bifa magariisaa utuu hin diimatiin vaayitaaminii guutuu of keessaa qabu utuu hin diimatiin jechuudha. Baay'ee urgaallee dhugaa dubbachuuf namoota duriitu hojjetu. Kanaaf sanaa yaa salaam. Sila markanatti markabar. Ani markanatti markabar. Marqatitti akka aadaa Arsii akka aadaa Jimmaa gargara akka aadaa Arsii. Akkamitti mixmixaa nyaata marga? Mixmixaan maa inni boo mixmixaan isa kami? Qaariyaadha bar akkasii daakamu sun barbaree magariisni ati jettu sun bar qaaraa mixmixaadha bar isa daakanii. Isa qisbara yookaan dimbilaala biyya jedhamu kana waliin cafallaqame. Qisbara waliin cafallaqame nu biran maaliin nyaatama? Dinnicha kana affeeltee dinnicha kana daattaa jedhamee isa santu gubbaan naqamee nyaatama bar nu bira. Itti daakama. Gaara akkasii. Sirriitti baradhu. Ijoollee waan beekin irraan barate warra ogummaa. Habiibi ani yoo baradillee marqatti daattaa daakeessitti hin kennu. Dinnichaa si affeelee yoo daattaa sani waan guba ispaayisii fayyadamu barbaaddee laal maaliif itti baay'eetu. Mixmixa yoo barbaaddee qaaraa kana qisbaraan qimamii garaagaraa naci shunkurtii walitti akkasiin godhee daakee dinnicha kana gogaa siif affeelee dinnicha kana irratti sii buusee siif kenna dinnichaatu akkasin nyaatama bira dinnichaan beekama dinnichi jiraame simbir dinnicha akkasin nyaatama marqi immoo dhadhaa gabaa bitamee miti kan marqabu dhadhaa manaa akka haati akkan harka dhiqattee akkanatti ilaaltee jechuun kan shaaraa hin qabne shaaraa isa jedhamu beektaa shaaraa dhadhaa keessaa. Fakkeenyaaf bariifa yeroo bakka jechuun namni amma fakkeenyaaf abbaan manaa jiramti yeroo misiroo fa'aa jechuun bakka algaatti fa'i fal'aanaan nyaachifama haadha manaa nyaachisti leenca waan ta'eef haati manaa jabaan jechuudha. Nyaachisuun rakkoon qabu nu amma nu biratti ganama lafaa kaatee ilaali. Addaan dhiifama. Na dhageeffadhu dubartii durii sitti himaa nu biratti marqa kanatti hin dalagamu. Ganama kaatee dhadhaan illee dhadhaa yoo jettu asiinsi uree asiinsi bahu jechuudha.
isa kanaan marqite aannan abbaan warraa dhugu areera dhugu. Areera isa jedhamu beektaa maka gabaabitataa dhugan san baaduu kan raafamee keessaa akkana ba'usan hin dhugu abbaan warraa nu biratti. Nu biratti ho'aa akka kanaa gadi baasanii sabaree addatti qaba abbaan manaa. Isi kennaba. Nu biratti jirti shiroon nyaata. Innati baxabbaxxee jettu achumaan naga'e shiroon dhugaa dubbachuu. Nu bira shiroo bata dhiira aduma waan qallaalii yoo itti wanti qallaaliin shiroon jiru nu bira dhiira shiroon kennan salphina yoo fedhee shiroo baaqelaanii fedha jedhee inni fedha ofiitiin sitti masisanuu waxii biraa dalaydee biratti dalaydaan malee shiroo dhiira kennuun salphina. Atamoo waan akkasii waan qallaalii feeta. No! Abba waan aadaan keenya aadaa dhiisan adabii namatti taati jedhan. Ati nyaattee dhiiftee dalageetu si kenna yoo ati diddee daattaa kiyya barbaada jette si bira gattaa xim godhee nyaadhee irra dhuwee amman girigirrii biraan godhu borga nama yeroo kaate marki suuraa isaa qofan akka nama nyaateeti bas. Na eegi qorii itti marqu sanuu ila qorii fakkaatti abbaati haadha kiyya feessee natti ergeera qorii fakkaatti. Waliif galla akkasitti. Waliif galla. Nama biraan markeessisiin yeroo markitu viidiyoo naa dawwale yeroo hojjetu ni ilaala. Waliif galla akkasitti. Bishaan teerra ba'ee akkas narkaa ta'ee dingata akkas ta'e lammaffaallee ijoollee jimmaa asii laggaa fi isin gaafa dhufamarraan marqichi yoo marqamu jalqaba bishaan daffisnee bishaan danfetti daakuun kan bu'amu sana booda lammaffaa bishaan itti hin bu'u biratti sanumaan gossitee ishaa lalaxii hidee itti lukatan ta'ettachi dhaabdee marqita jarri yoo xiqqaate yeroo 4-5 bishaan itti daggaman sababni isaa maali? Walla baruun gaafataa jira ko. Sababni isaa sitti waan nan beekan. Maaf bishaan itti dabalan. Sababa bishaan itti dabalamu sittani ma dhaggeeffa. Sababni bishaan itti dabalamu tokko yookaan yoo daakuun baay'atee bishaan jalqaba danfisu yoo xiqqoo ta'e yoo waliin geenye itti dabalama tokko. Inni lammataan immoo yeroo garagalfamee ka'e yeroo garagalfamee akka inni qoqu hin qoqa marqi. Sagalee way baasa. Yeroo garagalfamu sana yoo bishaan of jalaan qabaateen hin gubata. Yeroo garagalfamee ka'e sana garagalfamee waayinaafu beeki. Ammas deebifamee wal makama garagalfamee nafa. Wal makamee akka daakuun keessaa dhumutti sirriitti hojjetama jechuudha. Bishaan kan inni itti dabalamu waluma galatti yoo daakuun baay'atee bishaan xiqqaate akka inni sirriitti bilchaatee wal ga'uuf. Bishaan itti dabalamu bishaan qorraatu hin taane bishaan ho'aa ta'uu qaba. Bishaan danfaa jechuudha. Biratti wala bishaan ho'aa wala bishaan qorraan hin jiru jalqaba bishaan madaaltee itti buufta. Marqa qorii tanaatiif bishaan hagamtu baay'attee madaaltee bishaan kana itti buusta. Achi booda daakuun baay'atee qannasee maaliin hin jiru. Yoo irratti yoo akkam goona. Isumaan jechuun irra gadhaabattee isuma kana haga kun asirratti. Haga kun bishaan itti buqqifattee bishaan itti naqxeetiin humnaan laaffistee itti baxaabbattee irraa kaasuun hin jiru habibi. Ila haga kun wallaahi haga kun si buqqa'u ila bishaan ma jedhe qabaasanidha. Akkasitti itti micirrattee danfa gajjisiteetiin kaanii marqamee bilchaatu. Nu biratti bishaan itti dabaluun hin jiru. Yoo hir'ate hin danda'amu. Hin danda'u mustahiil bishaan itti hin dabalamu biratti. Tasuma bishaan nu biratti hin dabalamu. Daakuun bishaan itti dabalamee fi harkaan keessa baafta kurumboo yookaan kan keessatti akkas ta'ee mammaramu jira daakuma kan. Daakuu kan haxumaaniin baasta. Haxumaa mammassaa amma jedhamu kan haxumaadhaan ala akkas gooteetiin riddee baasta. Haxumaan jechuudha. Wayi Dooktor Biiftuu biqiltuu yoo jiraatte nan fida. Wallaahi likkii wal galchuu qabne. Wal barsiisuu qabne. Wallaahi warabbal kaaba fidi. Meeqoo jirti? Bahuun ooltu hin jirtu. Ati callisteetis akka inni itti hojjetamu gaafadhaa warra dhufan. An dhiira waan ta'eef tarii gadi fageessee beekuu dhiisuu nan danda'a.